warri Finfinnee warri Oromiyaa warri Itoophiyaa akkasumas addunyaa bakka garagaraa teessanii kanneen OMN daawwachuu jirtan kun qophii gumaataati torbaaniin kan isiniif dhiyaatu jechuudha. Mata duree garagaraa kaasnee gaa kanaan duras akkuma isiniif dhiyeessinutti arras mata duree tokko qabanneetu kun fuuldura keessan dhaabbachuu jirra jechuudha. Mata duree arraatitti dabruudhaan duratti gaa waan kanaan dura dhiyeessin irratti yaada namoonni tokko haasan isinitti himneeti gara mata duree arraatitti seennaa jechuudha. Jidduutti gaa waan afaanitti kaasuun keenyan ooluti. Noolin tura isinin jennaa ogeessi giraafiksii Rooberaa Girmaati ogeessi kaameeraa immoo Yoomis Gonfaatiyaanis Maammiila Siraaji isinis maqaa keessan qabattaniis hanga xumuraatti noolin turtan isinin jennaa OMN ijaaf gurroommataati qophiin amma qophii gumaataati. Yaadni kenname gaa waa'ee walhamachuu kanaan duratti kan dhiyeessine irratti yaadni namni tokko kenne maal ja'a walhamachuu ijoolleen maatiirraa bartii ja'a yeroo isaan ollaa hamatanii waan dhaga'anii fi achumarraa barataniitti dhufanii ja'a dhuguma ijoollee barataaniitti waan iddoo haasawanii ana baluun jaaladhu abalu nama akkanaati waan ja'amuutu jira. Waan jechuu barbaadan sani waan takka furmaata waan barbaadu waan haasawuu qabullee yoo ta'e ijoollee biraa deemanii bakka ijoollee akka taphattu godhanii haasawuun barbaachisaadha jechuudha. Sammuu ijoolleetiifis gaarii waan hin taaneef jechuudha. Kanaafi wal hamachuu kanaas ijoolleen warra ollaa haasawuu warra waahillan isaanii haasawan dhagaaniiti achirraa barataniiti ittiin guddachuutu jira jechuudha. Ijoolleen maatiirraa dhalanii waan maatiirraa dhalan sana ammoo isaanis ilmaan isaanii dhalchisuutu jira jechuudha. Waan ta'eef wanti godhamuu qabu hundi haala kamiin waan ta'uu qabu itti yaaduutu barbaachisa jechuudha. Ijoollee guddisuu jirtu sana haala kamiitiin guddisuu qabaa jettee yaaduu qabdaa jechuudha. Ijoollee arraa ati guddisuu jirtu kana osoo hin taane boru ijoolleen tun eessa geessi waan jedhuutu yaaduun barbaachisaadha jechuudha. Yaadni biraa kan nuuf kenname wal gowwoomsu wajjin wal qabatee Jamaal Umar namni jedhamu Harargee lixaatirraa ani waan na mudatee jira jedhe. Wanni Jamaal mudate kun maali waan akkamtu jira iimeeliidhaan waan namatti erguutu jira jechuudha. Ati iimeelii fayyadamtee badhaasa akkanaa badhaafamtee jirta. Badhaasa akkanaa injifattee jirta. Wanni ati dorgomtee hin jiru bara. Isa akka badhaafamtuun beekamu garuu waan akkanaa irratti injifattee jirtaati. Badhaasni akkanaas qophaa'ee jira siin jedha. Iimeeliidhaan egaa kana sitti barreessanii booda lakkoofsa bilbilaatu si kennama lakkoofsa bilbilaa sanarratti bilbilii siin jedhani. Lakkoofsi bilbilaa sanii yookaan Afrikaa keessa ta'uu mala yookaan biyya biraatis ta'uu mala Afrikaa alas ta'uu mala jechuudha. Egaa lakkoofsa sanarratti bilbiltee nama sanii qunnamtee booda maallaqa akkanaa akka ergituu siin jedhani. Eenyummaa kee ati abalu ta'uu keessa mirkaneeffachuudhaaf maallaqa hammana erguu qabdaa siin jedhani. Wanni isaan sitti mani miliyoona 10 ka badhaafamtu ta'eeti miliyoona 1 ati qabaltaa jechuudha. Waan akkasiitu jira. Amma inni isa akka himutti gaa waan akkanaatu isa mudatee jechuudha. Akkanatti injifattee jirta. Biyya tana keessattis wanti akkasii yeroo tokko eegalamee ture. FM irraa si bilbilaati. FM yeroo tokko amma waan akkanaa eegalee ture. Badhaasa akkanatti osoo namni quban qabne namatti bilbilaniiti. Badhaasa akkanaa waan akkanaa irratti badhaasa qabdaa jaanni namatti kennuutu jira. Sanirraa barataniiti amma biyya tana keessattis waan akkasii eegalan jechuudha. Inuma akkaawuntii qabani baankii irraa akkaawuntii sanitti galchitaa'u jechuudha. Amma namni akkaawuntii qabu jechuun gaanuma biyya tana keessa jiru waan ta'eef lakkoofsi bilbilaa inni kan fayyadamus kan biyya tanaati. Namoota akkasii biyya seerri jiruutti deemanii gaa himachuun ni danda'ama jechuudha. Inumaa gaa seera kana keessattis namoonni inumaa seera kana cabsanis ni jiran jechuudha. Orrummaan silaatitti himachuu qabdu seera kana ka cabsuu jira jechuudha. Nama hunda jechuullee yoo baannu namootuma aangoo gurguddaarra jiranii warra hojii akkanaa keessa hirmaannaa qabutu jira jechuudha. Yeroo tokko amma maaltu mudachuu jira ati nama tokko hattuudha jetteeti fuutee waajjira poolisii geessita. Yeroo ati hattuudha jettee geessita yookaan yeroo qabdu sanii waa uumamuu danda'a harkaan wal dhoofaan mala. Egaa atichi geessitee booda siitu harkaan dheeti ati mana hidhaaseen yaani isaan gaggeessutu jira jechuudha. Waanuma torbaan kana keessa mudateetu jira jechuudha. Fakkeenyaaf magaalaa Adaamaa keessatti magaalaa Adaamaa inni fakkeenya kaasuu fi magaalaa Adaamaa keessatti yeroo hedduu wanti akkanaa mudachuu jira jechuudha. Wanni duraan hin jirre waan hedduutu mudachuu jira jechuudha. Waan ta'eef wanna akkanaa kanaatu mudachuutu jiraati eeggachuun barbaachisaadha jechuudha. Namni ati hin beekne tokko akkanuma lafaa kee badhaasa argatta jechuun maal jechuudha. Dorgommii kam dorgomtee ta'e duraanuu badhaasa hogguu siin jaan amantee deemta. Waan ta'eef wanni akkanaa yeroo isin mudatuus namni hundi wal deeggaree seera kabachiisuu irratti booda rakkoo biraa fiduu danda'a jechuudha. Namni kanaan duraas qabsoo meeqa keessa wanni seenee fi rakkoo isarra geessu santu itti deddeebi'ee itti heddummaannaani gara finciliitti ta'e jechuudha. Wanni kunis booda irratti waan akkasii fiduu waan maluu fi
mootummaanis waan kana irratti xiyyeeffachuu qaba jechuudha. Akkuma magaalota adda addaa fakkeenya kaasuu ni danda'ama. Shaashamanneen amma waan akkanaatiin hedduu maqaan ishii ka'aa ture jechuudha. Namni nama saamaa, namni nama waraanaa jaaniiti Shaashamannee keessaan gabuluu sodaachuutu ture jechuudha. Yeroo ammaa kana garuu Shaashamannee keessa wanni akkasii dhagahamutti hin jiru. Kanaaf mootummaanis waan kana itti xiyyeeffatee furmaata irratti hojjechuu qaba jenna. Kan biraa waa'ee waan ifii waan hin taaneen bareeduu ni danda'ama. Mata duree jenne irratti yaadni kenname tokko ni jira. Rifeensi namarraa dhumuunis ni jira waan jedhutu ka'e. Fakkeenyaaf dhukkuba adda addaa wajjin wal qabatee amma namoota dhukkuba kaansariitiin qabamanii haalli rifeensa isaanii itti dhabaniitu jira jechuudha. Eega rifeensa dhabanii ammaas mataa qullaa deemuun hin ta'u. Amma fakkeenyaaf dhiiroo ta'e mataan mooluu ta'e jaayeetii bira dabraa jechuudha namni. Yoo ammoo dubartoota yeroo ta'u ammoo hamilee isaaniitiifis gaarii miti. Sanirraa ka'uudhaan warrummaan waan akkanaa oomishuu sayyaadaniiti kana bu'uura godhataniiti akkasitti waan akkanaa qopheessanii waan jedhu yaadni nuuf kenname jechuudha. Sanirratti viidiyoo kana wajjin wal qabatullee nuuf erganiiti jiran jechuudha. Saniif rakkoon haallitti waan kanatti nama geessu ni jira jechuudha. Amma nuti wanti irratti xiyyeeffanne qophii keenya dabre keessatti kadheessine namoota waan ifii qabanii achi kaayanii waan biraa barbaadaniitu jira jenneeti kan kaasne. Fakkeenyaaf amma nyaara wajjin wal qabate nyaaruma ifiif qabu haddatee nyaara biraa barbaaduutu jira jechuudha. Rifeensa osoo qabu rifeensa biraa barbaaduutu jira jenneeti kaasne. Rakkoon itti nama fidduu kana immoo sani rakkinaa jechuudha. Wanna akkasii warri rakkinni isin geesse maaliif akkas gootanii hin jenne. Warri qabu immoo maaliif waan isaa dhiisee waan biraa barbaadaa jenne. Miidhaginni uumamaa osoo jiru waan harki namaa tolche maaliif barbaadamaa jenne osoo qabanii jechuudha. Sani kan jenne gara sanitti warri akkasitti yaaddanii rakkoon osoo jirtu maaliif kana qofa dubbattanii warri jettanii yaaddanii haala saniin hubadhaa isiniin jenna. Mata duree har'aatitti dabruudhaan duratti waa'ee afaanii kaasnaa barreeffama tokko waliin dubbisname. Barreeffamni dubbisnu kuni dhaabbata leenjii miidhaginaa innaati jechuudhaaf yaadameeti amma barreeffamni amma agartan kun jechuudha. Garuu kan barreeffame maal jedha? Dhaabbataa leenjii miidhaginaa inaat. Afaan Oromoo barreessuu isaaniiti garuu namni amma kana dhaga'u afaan kana fakkaatu tokko jiraate amma afaan kan nyaatu jira jechuu malaa jechuudha namni. Kanaaf waan akkanaa ta'afaatu barreeffamu jira. Afaan Oromoo gama barreeffamaatiinis balaa akkanarra bu'ee jira jechuudha. Magaaluma keessatti bar waajjirummaan yookaan bakkummaan daldalaa hayyama waajjira daldalaa irraa fudhateetu dirruma irratti baasee kana barreessaa jechuudha. Waajjirri silaa hayyama san kanneefis akkasumas laalee bira dabrumaa ittiin fakkaatu. Waajjirri aadaa fi turizimii amma waan afaanii kanarratti ni dalaga jaani. Waajjirri aadaa fi turizimiitis bara amma magaalaa amma barreeffamni kun itti barreeffama keessa ni jira. Garuu waan tokko ittiin fakkaatu jechuudha. Laaleetuma bira dabraa jechuudha. Afaanii har'a waa'ee qubee irratti kana jenneeti mata duree keenya har'aatitti dabarraa jechuudha. Mata dureen qophii gumaataa kanarraa gaa maammiila wajjin wal qabata haala itti maammiila keessummeessan jechuudha. Nama waa nurraa bitachuuf dhufu yookaan tajaajila nuti qabnu itti fayyadamuuf dhufu haala akkamiitiin keessummeessinaa waan jedhu irratti xiyyeeffanna jechuudha. Customer king waan jedhamu tokkotu jira akka biyya teenyaatti maammiilli mootii jechuu dandeenya jechuudha. Maammiilli mootii maaliif jedhamee waan jedhamurra kaneeti yaada daawwattoota kan fudhaneetis isiniif dhiyeessinaati. Hanga xumuraatti daawwachuudhaan waliin turaa isiniin jenna. Amaga maammiilli mootiidha wanti jedhamee fi taduraati maammiila saniif bakka guddaa kan nuufi jechuudha. Maammiilli kabajaa qabaadha. Mootiin kun maali? Mootii hogguu jedhamu mootii tokko hogguu inni waan tokko siin jee tolee malee maaliif jetteen illee hin jiru jechuudha. Karaa innis eejajeessan fiidaa jechuudha. Yoo nama ajjeesi jees mootiin fiideetuma ajjeesu malee waan biraa wanni ati gootu hin jiru jechuudha. Sababa saniifi maammiilli kun hogguu si dhufee si biratti akka mootiitti ilaalamuu qabaadha. Maammiilaan dogongorte hin jettu waan fedheos hin jee tole jette. Maammiilli hin dogongoru jechuudha akka nama hin dogongorreeti. Maammiilli akka balleessee nama balleesseettis ilaalamu. Wanni innis itti hundi yeroo hunda sirrii jechuudha maammiilli. Waan akkasiitu jira. Biyya teenya keessatti garuu maal fakkaata maammiilli waan jedhus ni ilaalla jechuudha. Amma maammiila biyya tanaa hogguu laallugaa maammiilli biyya tanaatii fi warri maammiilli mootii jee barreessisan garaagarummaa jiru yoo kalaallu ta'e maammiilli mootii jecharra barreeffateeti garuu akka mootiitti kan laalamu isaa jechuudha. Amma nyaata tokko ajajatee yoo nyaanni san hin taaneef nyaanni mana keessanii kun hin mi'aawu yoo jee yoo sii ta'u baatee dhiisii deemi jaan. Karaa dhufeen barni nuuni beeka silaa deemee ni deebi'ami. Kunoo karaan jaan
sanii fi maaltu jira jechuudha. Kabajaan qabu jechuudha waan takka illee namni tokko amma fakkeenyaaf mana nyaataa fakkeenyaaf fudhannuti mana nyaataa baneeti hanga duraa sanii akka nama marii qabuutitti wal ga'anii dhufan warrummaan keessummeessu abbaan manaa ni dhufa haati mana saniitis ni dhufti yookaan namni keessummeessuus fa'aa dhufaniiti waliin si keessummeessan jechuudha maal feetas hin jaa. Kaani yoo nyaata sii fide kaan bishaan sii fide kaani waan adda addaa sii fidaniiti si bira dhaabbatan jechuudha. Baatii tokko booda mana sanitti yoo deebite immoo isuma santu yoo sii ta'u baatee dhiisii deemii siin jaa jechuudha. Sammaalii xiqqoo kiishii isaa kun gabbachuu eegalee jira jechuudha. Jijjiirama akkasiitu dhufa. Dalagaa takka hogguu eegaltu ammaati akkanumatti nama takkaa fuulli isaa ifee hin beekne fuutee yoo dukkaana keessa kadhaabdu ta'e namni hogguu dhufu fuula keebaniitii eegi jettaan. Fuula banuu kana inni akkana jechuu yoo itti fakkaatu ta'e akkasuma jechaa ka oolu ta'e hin jiru waan isa keessa hin jirre ati fidi jechuun ni jirtaa jechuudha. Kanaaf akkanuma goggogee hafa malee sanii maammiila si fiduu hin danda'u maammiilas keessummeessuu hin danda'u. Maammiila hogguu jennu kana maali? Nama si bira dhufe kana qabdee hambisuu danda'u malee nama haaree hin barbaadu miti jechuudha. Namni si bira dhufe kun yookaan ariitu ta'e deebi'ee hin dhufuu jechuudha. Inumaa deemuu qofa osoo hin taane namni biraallee gara kee hin dhufne godhaa jechuudha. Inni nama sin jennaani namni gara kee hin laalu jechuudha. Nyaanni mana sanii nyaataa miti yoo kasin jedhu ta'e namni nyaata kee gara galee namni laalu hin jiru jechuudha. Osoo nyaatee hin beekne waan abalu itti himee fi inni sachumaan sarara hafaa jechuudha. Kana waan ta'eef nyaanni mana keetii bareedaadha haalli itti nama keessummeessan bareeda jee yoo namni kanamatti himu ta'e mana san dhaquuf yaada jechuudha. Itti yaadee deemaa jechuudha manuma keessa laaluudhaaf. San waan ta'eef ati maammiila kee haala saniin keessummeessuu qabda jechuudha. Eega dhufe akka hin deemne godhuu qabda jechuudha. Habiraa barbaadura. Yoo inni deemes maal namni guutuudhaan jaa. Ati lakkoo isa namaa kan magaalaa keessa deemuu hin laalin. Kan si bira dhufe kuni galii kasii ta'u jiru nama kana waan ta'eef nama si galii ta'u jiru kana teessisuu qabda jechuudha. Kasi bira dhufe sanii kabajii keessummeessi. Kanaafuu mee haalli jiru maal fakkaataa jenneeti magaalaa keessa laallaati hanga xumuraatti waliin turaa isin jenna ka daawwachuu jirtan OMN ijaaf gurra uummataati qophiin ammoo qophii gumaataati. Gaafii gaafanneeti waan daawwattoonni keenya nu deebisan laallaati amma gara gaaffilee teenyaatti deebinaa jechuudha. Namni tokko dalagaa takka hogguu eegaluu galiin isaa maali? Maammiila irraa argata. Namichi kaayeffatee mana dukkaanas haa ta'u, hoteelas haa ta'u, suuqota gara garaattis haa ta'u banu sun maamila sana abdateeti kan banu jechuudha. Maammilli mootii jechuun maal jechuudha? Maammilli mootii jechuun in kabajamaa jechuudha. Maammilli kabajamuu qaba. Maamilli mootiidha jechuun maamilli akkuma mootiitti ilaalama kabajamaadha jechuudha. Kabaja agarsiisa mootii jechuun ulfina agarsiisa. Maammiila maaliif sadarkaan mootii kennameef? Ol guddisuu irraa waan ka'eef kabaja cimaa waan kennamuuf natti fakkaata akkasuma fakkaata. Sirriitti jechuudha kabaja sirriitti kabaja barbaachisaa ta'e. Kabajamuu qaba. Maammiila dura waan dursuu jira garuu dirqama ilma namaa dhala namaa ta'uudhaaf ni kabajaa. Namni namummaa isaatiif kabajamuu qaba dura. Mana nyaataan qaba. Mana nyaataa kanatti maamilli kiyya dhufee yeroo inni na ajaju ajaja isaa san fudhadhee waan isaa san godhaa fi hojjedhaa fi jechuudha. Yoo bakka tokkotti waan sun isatti hin mi'aayin isatti hin tolin ta'e naaf hin mi'oofne naaf hin taane gaafa inni jedhe deebii badaa deebisuuf irra ayyee si sirreessaa jedhee sirreessaaf yookiin immoo guyyaa biraa siifan sirreessaa jedhee beellamaaf jechuudha. Ani akka kiyyaan mootii waan jedhuuf kastamarri tokko maamilli tokko kabajaa isaaniif qabu agarsiisudha ulfina isaan qaban waan hunda caalaa jechuudha. Dhugumatti sadarkaa kennameef san argachaa jira. Dambanya nugus moo maal jedhamu kanaan waluun argu isaan waluun argu. Aadaa fi safuun waan biyyarraa dhababaa jiruuf namni kabajaa walii dhabaa dhufe kastamarriin akkatti waa fayyadamu hin beeku hasilaa itti waa gurgurtaa jiru akkatti waa gurguratu hin beeku. Namni kan xiqqishoo gaafa maal inni keessa seenu kastamaruma irraa waa harkataa jiru kanallee wallaalaa deema. Akka waan isaa olittiif laala. Kabaja sidhuun san guddina waan meeqa suuqii meeqa dabaree sidhufa waan kana sirraa bitachuudhaaf wanni ati gootuuf hin jirtu homaa bakka jiru san kan taaf malee taana si filatee sidhufee sirraa fudhachuun kabajaadha. Tanaafuu kabajaa dirqama waan gurgurtuuf tanaa hojii kabajaa kan nuufiin dirqama ta'a jechuudha. Waan isarraa eeggamu yoo kan godhu ta'e kabajaa san argachuu danda'a. Yoo waan san hin goone immoo kabajaa san argachuu dhiisuu mala jechuudha. Maali wanti isarraa eeggamu? Namuusa yookaan disipiliinii waan jedhamu jedhama.
Yoo maamilli naamusa dhabe eenyutu miidhama? Abbaa waan san gurguru miidhamuu danda'a. Kanaafuu eenyutu kabajuu qaba? Haa amma lachuu wal kabajuu qaba irra caalatti garuu kan waan san gurguru kabajuu qaba. Yeruma hundaa'u harki gubbaatiif harki jalaa garagara. Ati kawaa kannuu fi inni waasii kannu ati inni si fide kun ati irraa gadi gisuma hundaa'u fudhattu irraa gadi dirqama waa hundaan akkasi gajjatteeti kan fudhachuu qabdu. Ati shufeera miti? Yoo dhugaa dubbanne eenyutu fayyadama? Ani qixa fayyadamnan jedha asirratti. Qixa fayyadamne. Lachuun hin fayyadamu. Inni yoo ati hin jiraanne hin jiraatu? Inni ma jiraatan. Lukaanis deemee galu inni. Kanaafuu siitu isa barbaadu qaba jechuudha. Sirrii. Ani isa nan barbaada. Kabajaan maamila akkam ta'uu qaba? Yoo dhufee ati sarvisa kennituuf waan barbaachisan argachuu danda'a. Argachuu qabaas danda'a osoo hin ta'in hanga dandeessetti fedhii isaa guutuufii qabda. Waan si gaafatisa yoo hin qabaanne illee haala jiru waan jiruun akka inni gammadee itti fayyadamee deemu gochuudha. Gama kootiin kabajaan maamilaaf ta'uu qabu akkaataa itti simannaa maamila itti simatan sirreeffachuu haala gaariidhaan simachuu. Ilmi namaa jiraachuudhaaf maamila kabajuu qaba. Magaalaa keessa turuudhaaf maamila kabajuu qabda. Dura maamila kabajuun if kabajuudha. Waan isaa tolu san akka fedha kootii osoo hin taane akka fedha isaa sanitti godhuufii qaba. Arabni maal jaaseete suuqii mitii fuulaa gurguramaa jira. Haalli jiru maal fakkaata? Ofumaa balleessee deema booka jedhanii ari'uus ni jira. Kan akka biraatitti yoo barbaadden deemiin ka jedhuunis ni jira. Maamilli si dhiisee akka hin deemne maal godhuu qabda? Namoonni waan san gurguran waan isaaf waan san irratti ogummaa qabaachuu qaban. Kabajaa isaan malu qabachuu qaba. Akka fedha isaatitti kolfaan simadhee fuula gaariidhaan waan san dhiyeessuufii qaba. Yoo isaan dhiyeessallee narraan deemu waan bakka biraatti argatu caalaa yoo an dhiyeesseef inni anarraa yeroo hunda narraa fayyadamuu ni danda'a jechuudha. Ati maamilli kabajaa sirraa argachuu jira? Maamilli koo yoo dhufe waan gurguramu san seeranan qabadhee haala gaariidhaan fuula gaariidhaan fuula ifaadhaan maamila koo san nan keessummeessa jechuudha. Kastamara kayyaa'uun olaara jirtanii gaafachuu isin dandeessanii. Si duratti hin dubbatan qa? Ana biratti mina duuba garagaltanii takka takkaan gaafachuu dandeessanii. Haala itti maamila kabajan leenjii fudhattee jirta? Hin fudhanne. Uumamaan hin qaba. Maal jechuudha? Amantaan qaba. Aadaa fi safuun qaba. Aadaa fi safuun haadhaa fi abbaa kiyyarraa dhaalaa dhufe san anaaf wanna jechuudha. Koorsiidha jechuudha. Yoo siif ta'u baatee dhiisii deem jetteen hin beektu? Jedhe asirratti gaa. Yeroo baay'ee hin jiru ana bira. Yoo sii ta'e biti yoo sii ta'uu baate daandiin kun hootiin jedheen. Cufte moo ni jira? Hin cufne kastamarii dura weellistoota fa'aa kireessaa amma ganna waan ta'eef ciini garaagaraa waan hin jirreef laafe malee hin hojjetu. Ati amala hin qabdu akkana taanaan. Namni waa daldalu amala akkam qabaachuu qaba? Yookaan namni waa gurguru amala akkam qabaachuu qaba? Obsaan hojjechuudha. Kastamara manatti wallalee dhufuu jira kararra wallalee dhufuu jira. Nama garagaraati dhufaas jechuun amalli isaanii garagara kan ta'e even kan suusii qabu dhufuu danda'a. Suusii qaba maraataas ta'uu mala san hundaa'u nuti tasgabbeessinee haala bareedaadhaan simannee isaan gammadanii akka deeman gochuu danda'u qabu. Amantii fi gaddisuun qabu ilmi namaa. Amantiin takka illeenuu ilma namaa xiqqeessin jettu kabajii malee. Amantaa bira yoo kunne aadaa fi gaddisuun qabu. Namni maraata illee dhufuu danda'a. Diimaan hin dhufa amala garaagaraa akkuma bifaan garaagaraa nama garaagaraa dhufuu waan danda'uuf akkuma amala isaatitti qabatee abbaan maamila keessummeessu sun fuula gaariidhaan keessummeessuu qaba jechuudha. Maamila tokko dhufa. Maamila jechuun haala bakka biraatti aaree dhufuu danda'a. Yoo san dhufee aktiin jirre yoo si agarsiise osoo hin beekamne deebiste garuu yeroo san ta'uu hin qabu if tasgabbeessitee gadi qabamtee jechuudha. Kastamara san tasgabbeessitee waan fedhu kan nufi barbaachisaadha. Kasee aarsuu yoo dhufe maal goota? Dhufee jecha hin taane faana itti darbata san jira. Yeroon aaruuf barbaadu san gara duwwaa deemeetiin fuuleef jijjiiree dhufee tasgabbeessa malee anaa hojii yeroo baay'ee hin qunnamne ግን astanaagaajota ijoollee keessummeessituu jiraami isaanii hojiin uumamoonni akkanaa jechuun yeroo tokko kee yoo itti darbatu ni dhawee mucaa sarvisa kennuuf yoo dha'u mucaanis kee dhawu yeroo sanaan keessaa dhufee isaan lameenuu mucaas itti dubbadhee kastamartichallee akkasumas dhiifama gaafadhee eegas akka inni itti dhagamee kastamartichi dhiifama gaafatu godhee jira. Badiin kastamaraa ta'ee garuu nuti akkaataa itti dura isaan qunnamnu sani murteessaan.
nama akka itti maammiila keessummeessu hin beekneef maal dhamta? Obsaaf sabriidhaan taatanii egaa hojii customer service irratti hirmaatan ta'e obsaa fi kabajaadhaan hojiidhaan tasgabbooti mataa qaqqabdee hojii kee hojjedhuun ja'an. Gumaata irraa gara xumurarraa geenyee jirra jechuudha. Nutis dhaamsa daawwattoota keenyaa fudhanneeti nutis dhaamsa keenya isiniif dhaamne nagayaa isiniif dhaammanne addaan baanaa jechuudha. Maammiilli madda galii hojii ati hojjettu akka ta'e dhageessee jirtaa jechuudha. Yoo hanga irraa kan hin dhagahin illee taatee jechuudha. Ati makiinaa ooftee hogguu gabbaatu nama karaarra deemuu eeydaa jechuudha. Yoo namni karaarra hin jiraanne ati bobbaateetuma galta. Namni karaarra deemu san ammoo yoo ati hin jiraanneesi miila isaatiin deemee bobbahee galaa jechuudha. Makiinaan hin jirtu jee bar namni mana ciisaan oolu bar. Makiinaan yoo hin jiraanneesi miila isaatiin bobbahaa jechuudha. Dur gaafa makiinaan hin jiran namni maaliin deemaa ture? Makiinaa ta'ee eegaa ture. Miilaan bobbahaa galuu ture jechuudha. Ka farda qabus farda isaatiin bobbahaa galuu ture jechuudha. Kanaafi bar gaariin arralee ni jirti bar farda gubbaa hidhanii ka deemaniin kun. Sanii fi makiinaa ta'e abdattee wanti ati gootu hin jirtu jechuudha. Makiinaan ta'e bakka namni hin jirretti faayidaa takka illee hin qabdu jechuudha. Sibiiluma taa'u godhi. Wanni ati yaaduu qabdu namni lafarra jiru kuni madda galii keetii akka ta'e beekuu qabdaa jechuudha. Yoo siin taane bu'i jettee buusuu hin qabdu. Tajaajilli ati kennituuf kuni madda galii keetiitiif malee akkanumaan isa gammachiisuuf wanti ati gootu hin jirtu jechuudha. Faayidaa teetiif jettee goota waan ta'eef kana beekuu qabda jechuudha. Bakka hundatti hojii hojjettu keessatti daldaluma fedhe keessatti bobbaatee bakka jirtutti maddi galii keetii ilma namaati jechuudha. Ilmi namaa uumamumaanuu nama waan ta'eef kabajamuu qabaa jechuudha. San booda sirraa bituuf eega dhufe booda ammas waan sirraa bituuf dhufe saniif kabajaa harkachuu qabaa jechuudha. Mana kee nyaachuuf galisiif galchuuf yeroo dhufes kabajaa harkachuu qabaa jechuudha. Haala saniin yoo riisiita kas gaafatus ta'e riisiita san kabajaan sirraa harkachuu qabaa jechuudha. Waan daawwattaniif galatoomaa isiniin jenna kana isinii dhaamnaa jechuudha. Torbaan keessattuu warri daldala irratti bobbaanee jiru torbaan kun torbaan maammiila keenya itti kabajnu nuuf haa ta'u isiniin jenna. Nagaan jiraadha. Ogeessi kaameeraa Yoomis Gonfaati, ogeessi giraafiksii Roobeeraa Girmaati, anis Maammis Raajii nageetti.